Yoya akkam jirtan nagaa fayyaadha. Naamsa kutak. Play. Pause. Akana yoya ahla wasalan ana dufu bagana ganjiratani. Akam jirtan jirtu. Beekhatin raapii tana isinitti bane raapiin tuni qabsoodha sirba qabsooti hedduu bareedduudha hiikaa qabdi. Anyway wanni irraa dubbannu waan torbaan kana injifannoo diiyaasporaa keessatti arganne irraa dubbanna. Sagaleen tiyya jirti mee takka barreessa sagaleen tiyya qulqulluu taate biyya alaa maal gochuu qabna waan jetturraa dubbanna. Arraan tan Haajii Xiinxalaan waan torbaan kana ta'erra injifannoo arganneerra akkamitti injifannoo tana gagabbisaa deemna akkamitti kunuunsinaa tadabarti hoo warri biyya keessaa maal godhuu qabdi waan jetturraa dubbanna. Dhiyaadha anillee karaan deemaa jira nutilleen waan walgahii qabna. Walgahii wahuma Oromootiif gamari'achuuf deemnaa jira wanni biraan jiru. So kanaaf achitti cahaa jira. Hangasuma hume yaadan isin hojii qooddadha jeeti. Warri biyya alaa dhugaa dubbachuudhaaf waan boonsaa dalagaa jirra. Diiyaasporaan waan xiqqaa dalagaan jiru. Injifannoo hedduu gagalmeessaa jira. Diinagdee Itoophiyaadhaaf deemtu haratti hambiseesee jira. Imbaasii irratti akkan dubbanne sagalee tahaa jirra. Waan hedduu godhaa jirra. So kanaafu akka gaariitti jajjabaannee dalagaa waan jirruuf daranuu jabaachuu qabna waan jettuun fedha.
تبرا مالي أما توفتا هريرة أكمتي أسو أدنجنة قبصوته إنيتنا أكمتي وان براتي دبرسنا تجتولي الرياضو قبنا كومينيتين بيا الدنيا خنا رجرتن هندي بكجرتني دفعتي ولي خوتا ولي تدي هذا بكتك مري هذا على يالي فورين مينستري بيا خيسن جرو هندا بريسا موتوما جا بيا لا جتشورا سيناتر بيا تيسني تبريسا كونغرسي بريسا سومالي خنا درنو إرد الدبنا أبي يخون هركيس هاد إيجاتوسا الدنيا تهمون وانغاري مالف أكما جزي خانو يروون درد الدبنا وليادة تشيفنو أبي أصو جالتين تهين فنيا كركورين وان إني بيا خيستي صدقاء الدنيا تنانجراتوف صدقاء تنراقبوف نوتي كابسون تينيا چمتي اتفوفو قبدي خنافو جبادا وان خيستو أمانتنا نمو ورين أمريكا خي جرتن كونغرسي ديد ميلاماتو وانسن ملتيسي سيناتر لما ملتيسي بكا جرتني دغيفدا يرو فيلماتات ورين نورز أمريكا خي جرتن دغيفدا دونالد ترامب نفلدا جا جو بايدن نفلدا جا كنتنو أما سغلي بربادن سغلي شن بربادن نمشن خغورماوي تاو أرغتن سغلي ساب بربادن جچو خناف وني غودو قبنو يروتنا خيستو وري نورز أمريكا جرو يرو فيلماتا ديمقراطي في ريبابليكانوني والدرغوما جرو وانتهف كونغرسي دي دمي لما سان خيسا يو خيستيدا خيتي خيسن جراتين قردوتي اتيس نمانيس صاحب خيتينيس نما بيتونيس هنت قديتي برسيسي عليها قلچا وان اكنا ديما جرو بي خيسا ابي هونو جياتو كو خيستي جي لما خيسا نما هاغنا فيتي مرغد لنما سربا جرا برتا اجيسا جرا نما منهيدا خيس جرو منهيدا خيسا غباسي اجيسا جرا خنافو اسنيلن هونو كونغرسوتا امانتنا ملتيس خنا ردبل ما جاتي كونغرسي خيسنيف نامو بكا جرتنيت عليها بريسا فورين مينستري امنا ميچدين قد سودان بردقه اوسو ابي دبسين ديبسن ابي قامفتي غليسن إذا سنيلة عليها بكجرو هابرسنو في this is very important يرو تنتيجو كونغرسا أكسما ورين الدنيا رجرتا ورين أوروبا جرتنيس هندي خيسن جتشو وان بريدا دلقا جرتن ودياسبوران قبسوني سنججيسا جرتا وانتك آمتي والله يومتي سنقبان ورين ديگرس دينا قلي قرآ جرتن نجرتن أما اللي ديگرس خيسن كيرو ديگرو تجبات داتفوفا واني نوترايق مخانم إيتي ناسر راچت إثيوبيا اللولو نجرتو yoo jiraate sagalee teenya advocacy warra bakka nu bu'an hunda xalayaadhaan qunnamuudhaan Ameerikaan doolaara miliyoona 100 meeqa Itoophiyaan gargaartu san kuno akkanatti mirga dhala namaa sarbaa jira nama itti ajjeesaa jira kanaafuu gargaarsa keessan irraa dhaabaa jechuun namu akka koongiressota kana dabalan irra dalaguu qabnaa jechuudha. Tabira listii warra du'anii abiyyi akka ajjeese listii tana baafnee maqaa suuraa waa hundaa wajji ergu bakka jirru hundatti ergu adara bakka jirrutti suuraa ijoollee teenya dhumanii kanuma dheengadda dhuman qoftiihu ragaa wajjin bakka itti jeefaman waa hundaa wajji wali qabnee akka kanninuun isin injaa kanallee tabira immoo warri biyya alaa takka godhuu dandeenyu ammallee abiyyi irratti iyyannaa banuu qabna abiyyi irratti خسي بنو قمنا جرخينا قربنا ندقفدا أبي يرتي خسي بنو قمنا ما عرف جت جا نمشي غامبيا مال قدي تيام يمار تا إسلام في تشيسات ترتي روحانجي مال قدي روم فتي خسي اتبانيتي عايشي رتي نيوسي الدنيا تهجر خناف لو يروني أورمو مالك أو بربادني سنجرجار مالك أو بربادني سنجرجار خناف أبي أحمد رتي خسي ICC رتي بنا أدرا مالف رجع قبنا أمستي إنترناشنال رجع قبنا سورة ورجول لي دوثنت مرسنري دان جولة متاخيس أدفع فجأسن تتيرو فجأسن خج ما يسا فجأسن إلمان نما جولة تينيا جارة دمي تقفى خيزتي نمتيجي نوبيلي فراتي أكو مجارتي ميامار خونو أسيتي مرجع لنا ما سرباجرا نما أجيسا وانجرو جاتي كسي نوبنا وان خسي بنتني وان براتي ميت attention media الدنيا أرجع تشوفي وان براتي ميت
Maalif namichi Gaambiyaa kophaa isaatti dhaqeeti ISIS dhaqeeti khissi bane. Eenyurratti jaartii Myanmar ta Nobel Peace fudhatte. Nutillee nu keessaa Oromoo keessaa nam tokko fedhu Heenok Gabbisaa feetan warri gruppii looyeriin Oromootun nama tokko ergaati ISISitti dafaati khissi Abiy Rabbana. This is very important. Wanni amma godhuu dandeenyu tokko kana ammallee. Kana ni dandeenya humnatti qabnallee maallaqatti qabnallee. Maalif khissi nu bana wanni khissi bannuuf attention addunyaa akka argatuuf. Akka addunyaan dhageessee Abiy Ahmed khadeen gadda Nobel Peace fudhate osoo waggaan gahin akka jaartii Myanmar akka ummata Rohingya sanitti huno innis nama ficiisaa jira khissi ni rabbaname. Akka godhamu please adara hatattamaan looyeroonni Oromoo khissi bana. Ya amman tana iyyata galcha ICC galcha International Criminal Court korti addunyaa irratti akkuma namichi Gaambiyaa godhe san isinillee godhaati Abiyyoot Kaasaawun irra khissi nu bana genocideidhaan nu bana. Harargee irra genocide gaggees, Arsii irratti genocide gaggees, Baalee irra genocide gaggees, Wallagga Gujii Shawaa bakka hundatti ilmaan namaa yaangii lafaa ol dhufaa kana ajjeesaniiti laga afaanii darbaa waan jiraniif suuraa ragaa qabna, Amnesty International ragaa qabna, Freedom House ragaa qabna, Human Rights Watch ragaa qabna, ragaa hangana qabna, ragaa kana fudhannee Abiy ICC khasasuu qabna jira keenya. Amma wanni godhuu qabnu tana jechuudha. Abiy kissiidhaaf dhaleessuu qabna, kortii addunyaarra isa dhaabuu qabna. Hay barnamichi Keeniyaatu gaafa kan kasamee ture bar eenyu maqaan isaa Uhuru Kenyatta time Uhuru Kenyatta kasamee ture ICC irratti dhiyaatee ture. Nutis Abiy dhaleessuu qabna, genocideidhaan ajjechaadhaan kortii dhaabuu qabna. Ani maallaqan hin baasa, ani mataa kiyyan hin baasa nama dhaqee kissiisan banu kortii addunyaa irratti ni baafna waan barbaachisu ni baafna. warri biyya alaa goonu amma advocacy keenya cimee tufuu qaba. Keessattuu lafa qulfi lafa sadaqaa Itoophiyaadhaaf miiliyoonaan kannitu koongiresa qunnamu seenaatara xalayaa barreessu kana irratti haa jabaannu. Ammallee kissiitti haa bannu. Warri Noorweey illeen irra dalagaa waan tana irratti. So kana jechuun kana godhuu hin dadhabnu. Tabira warri biyya keessa ammallee kisaaraan baankii Itoophiyaa galee jira. Itoophiyaan baankii maallaqa hin qabu. Feetan jaaladha, feetan dhiisa. Isaan ajandaa nu baasan. Abbaan gadaa muka gubbaan horee bu'e, abaluun asiin seene, abaluun paartiin abalu seene. We don't care. Don't give attention. Laal akka isin ajandarraa ija kaafattan fedhan. Abalu paartii dabalame who cares? Dantaa isaa abbaan fedhe paartii dabalame dhiise. Abbaan gadaa OPDO waa godhe. This is not our business. Ajandaa keenya irraa maquun qabnu jechuudha. Maaliif akka nuti waa'ee isaanii maqaan kaafne, khasaaraa isaanii maqaan kaafne, human rights ajjechaa isaan oofaa jiran qabsoo nuti huunee qabne tana akka nuti attention irraa kaafannuuf ajandaa galgalaa ganama nu bocaa jiran. Ajandaa isaanii keessa akka hin seenne, dirree isaanii keessa akka hin seenne adara. Jabaadha. Laal injifannoo guddaadhaan deemaa jira. San gubbaan torbaan lamaatu hafee jira. Doolaarri biyya keessa hin jiru. Namni timaatim galfachuuf, zayitii galfachuuf, sukkaara galfachuuf doolaara si barbaachisa. There is no dollar in Ethiopia. Doolaarri shortagein akka malee turee jira. Kana gubbaan investoroonni naftanyaa qarshii biliyoona 38 irraa haga biliyoona 50tti shalagamu maqaa investmentiitiin erga namticha Oromoo National Bank irraa kaasanii Amaara naqan yoo xiqqaate qarshii biliyoona 50tti hagahu naftanyaa maqaa investmentiitiin saamtee jirti. Baankiin shortage keessa jira. Baankiin maallaqa hin qabu. Baankiin maallaqa fixatee jira. Kanaaf arraantana biitii rakkoo biraa keessa jirti. Biitii gungumaa jirti. Biitii jeequmsa keessa jirti. Kaadiree ilaalinaa adara namuu bilbilaatii na kijibsiisa. Bilbilaa na kijibsiisa. Hojjetaan mindaan qabu. Namni mindaa qabu har'a kaadiree qofa. Kaadireenu akka duruu miti itti qaqallattee jirti. Wati qo argata amma. Kaadiree fi basaasni isaani warri fakkeessuudhaaf akka nama waa argatuu jiru malee fi hoteela Adaamaa qofa warri maallaqa dalagachaa jiru. Maaliif Adaamaa keessa miitingiin naannoo Oromiyaa hin dhumattu silaa tana namuu ni beeka. Kaadiree fi maali maqaan isii kantiibaan baantan
galgala ganama finfinneetti walgahii godhatan they never ganama galgala durgoo nyaatanii walgahiin isaanii dhumtu Adaamaa guyyaa walgahiin hin godhamneetu irra xiqqaa ka walgahiin godhameerra kanaaf isaan biiziidha achirraa namni durgoo xiqqoo argachaa jiru kaadiree fi basaasa qofa hojjetaan mootummaa ka ilmaan qabu ka bultii qabu ka jireenya qabu ka kiraa manaa qabu minda argachaa jiru callisaa jaaniin jechuudha kana gubbaan ammallee kabira uniformii daaraa fakkaattu san ta poolisii federaalaa uniformii daaraa fakkaattu san carqa yookaan bututtuu poolisiin federaalaa uffatu san carqa daaraa fakkaattu daaraa harree daaraa keessa gangalattu fakkaattu san abiyoot kaasaa ummanaa man argee jaan hirribaa ka'ee dafaati bututtuu tana narraa jijjiiraa jee jaan carqa poolisii federaalaa maaliif beeytanii waraana fakkeessu barakkisa miskiina rabbi rakkatee bari'aawo tachaggara ko sooyyoo diigaa Abi manaman lafa ka'eeti bututtuu carqa warri federaalaa poolisiin uffatu san xiqqoo daaraa fakkaatti beeytanii isii san xiqqoo tagama gurraattii wotaaddara fakkaattu naa godhaa jeejan xiqqoo haa ummanni na sodaatu yaa gawwa konka Oromoon taankii fi misaa'ilaa hin sodaattu unkaan nama ulee qabatee poolisa biyya teenyaa ka ulee qabatee gaabbinaa siseenee ka inuun deemisiin jedhu dhiisiiti taankii fi misaa'ila gaafa girnoof akkanatti ijoollee qeerroo afaanii qaban Oromoon gaafa sanuu qeerroon takkaan sodaanne arra dhiisaati huccuu sodaachuu dhiisaati maali wanni isaa kana isa baareessee huccuu poolisaa jijjiirsisu bar namichi buddame waan qabee gadhiisu wallaale baankii keessa maallaqni hin jiru hojjetaan ni gumguma xiqqoo hawaa qabu xiqqisho hawaa argachaa jiru kaadireedha hin jiru arra taayee dandaallee qarshii miliyoona 2-3 no more hin jiru amma qarshii miliyoona 2 gaabbinaa ifaa keessa kaa'ee wanni fanna raachise hin jiru amma booda hin jiru maallanyi sunis dhumatee jira amma dhumattee qoonqoo garatti kuttee jirti soo kanaafuu jara keenya khasaaraan biyya keessa jabaattee itti fufaa jirti warreen qeerroo biyya keessa jirtanii fi warri alaa qeerroo wajji qindoominaan dalaynuus yookaan dalaydaniis bifa itti ayyaana kana lukkuu takka qarshii 2,000 gurguramtu akkamiin neeyinaadha amma killeen takka akkami qarshii 30 neeyinaadha amma dubbin killeen qarshanii akkamitti 30 gurguramti yookaan akkamitti dhaabna kanarratti akka gaariitti irra dalaguu qabna soo kanaafuu biyya keessa rakkoon cimaa deemaa jira ajjeechaan akkuma itti fufee jira manni hidhaa no more manni hidhaa secured miti safe miti namni mana hidhaa seene yeroo barbaadan fuudhanii as baasanii ajjeesan soo kanaatu deemaa jira jechuu jara keenya kanaaf wanni godhamuu qabu nuti bakka jirrurra Senatarri Kongresiin 22 qoftiin gahaa miti maaliif magaalaa takka keessa Kongresi yoo xiqqaattee 500 fi 30 wahii jira Ameerikaa kana keessa Kongresii 500 wahii jira hundi bakka jirru amma qabsoon teenya maali wal gurmeessinee yeroo filmaataati hatattamaan xalayaa itti barreessu ragaa suuraalee ijoollee teenya abiyyi fixe hunda itti ergu dafaatii namicha kana Huno baajanni waggaa ba'uuf deema September baha baajanni waggaa Ameerikaa jara keenya gurra banaati gurra fudhadhaa na caqasa filmaata Ameerikaas deema baajataas deema warra biyya alaatiif baajataan ramadama akka kanan goone atiin biyya alaa jirtu warri Ameerikaa keessa jirtan hundi Kongresa keessan biratti xalayaa barreessa September keessa baajata baha ji'aas deemu kana baajataatu bahuu deema yeroo baajanni Ameerikaa bahu biyyoota alaatiif illee baajata ramadan soo baajata Itoophiyaa san afaan qabuuf arraan tana Kongresa namuu bakka jirru akkamitti xalayaa barreessina hunoo nuti nama haganaati filmaata dhufullee isin bira dhaabbanna sagalee nuta ogaachi dheexan hunoo Abiy akkanatti maallaqa taaksii nurraa guurtaniin nama ajjeesisaa jira nama ajjeesaa nama fixaa jira ja'ati xalayaa akka gaariitti senetara keenyaa fi wanna fa barreeffam dalagaa teenyenne haa wal barsiifnu dalagaa Abiyyitti jiru haa barsiifnu haa qaamaan dheyne oofisa isaanii dheynu bakka eejensii isaanii nama 3-4 bakka buufanne oofisa isaanii dheyne xalayaa galchine ragaalee walii qaqqabanne Amnesty International hunda walii qabne suuraa nama isaan fixanii hunda bifa wannaatiin tolchine geessinaaf jechu ummata kanatti ummata kana geessine jechu kanaaf please adara mootummaa Abiyyirraa baajata amma baasuu deemtan akka irraa dhaabdanii namichi diktaatara ta'ee jira nama dhagahu nama ajjeesaa jira jenneeti sirritti akkasitti irra dalaguu qabna jecha saniifuu adara
warreen Kanadaa jirtan Awustiraaliyaa bakka jirtan hundatti bakka bu'oota keessanitti adaraa nu dhaama bakka jirtanii wali khoota ammallee gargaarsi keessan qeerroo akkuma gargaartanitti itti fufaa qeerroon arra harka isaanii buute takkaanii jeefamti takkaanii hidhamti yoo mana hidhaa jiraattellee gafuudhanii taka keessaa xiqqoo sabboonummaa qabu jajjaba halkan fuudhanii ajjeesanii lagarra darban kaan bineensaaf darbaa jiran jechuudha. Kanaaf wanni kana goonuuf jabaanne jabaadhaa bakka jirtanii irra dalagaan isin injaa jira keenya anillee bakkaan deemu gahaatiin jira. Kanaafu adara warri biyya alaa jirtan hedduun boositan qeerroo Jarman viva isaanii fakkii ta'uu qabna. Isaan nu hundaaf fakkii ta'uu qaban qeerroon Jarman. I'm sorry qeerroo London jechuu kiyya warra dheengadda alaabaa fannise alaabaa naftanyaa buusee alaabaa teenya fanniftan fi akkasumatti warra qeerroo Hoolaandillee Netherland hundi keessan Awurooppaa waan gaarii dalagaa jirtan warri Ameerikaalleen hundi keessanis jajjabaadhaa itti fufuu qabna. Biltsiginnaan biyya keessaa khaaznaan qullatee jira doolaarri hin jiru nama dhumaa jira waan qabanii gadhiisan wallaalanii jiranii uggutta ka waa'ee abbaa gadaa isinii goone jaan ajandaa jijjiiruuf uggutta ka wataadara haga tokko carqii bututtu daaraa fakkaatan irraa baasaniiti carqii cuquliyaa moomaarree fiixaa mootii baan tokko maal jeesa qixaliyyaa baanu san gurraattii san taakkasiisan itti kaa'e abiyyi manaama argeeti mee xiqqollee too jara kanallee yuunifoorm gullichaa billawaa waxaa ixaafitam jee namichi akkasimi jijjiiraa ooli feetu takkumaandoo fakkaatu poolisii federaalaa poolisiin qurxaa qabatee deema poolisii huccuu daaraa fakkaattu sana irraa baastee huccuu komaandoo fakkaattu itti kaayisee jechuun Oromoon sii sodaattee jechuun miti Oromoon Girnoovii fi Misaa'ilaa hun sodaattu jechuudha. Taankii fidii hottu we don't care nama uleedhaan wannaan deemuu miti. Sini galee soo kanaafuu abii xiyya baqaa jira akka shaamatti baqaa jira. Immoo ammaas hatattama dafnee haa waliin dhudhufnu haa wal marihannu haa gargaarsas bakka jirru wali guurree gargaarru qeerroo teenyaas dalagaan dalagamtu hedduu jira dalagaan ala kanaahu dalagamtu hedduu jira. Tanaafu ajandaan jabduun warri asirraa sagalee taatanis dubbii tana gagabbisa dubbiin amma isinii fide tana adaraan agabbisa Abiy Ahmed ISIS courtitti ISISitti yookaan International Criminal Courtitti kissi itti habannu maaliif ragaa qabna warri looyera maallaqa nuutu baasa nuutu isin gargaara isin bira dhaabbanna isinummaan akka namicha Gambiyaa sanitti namicha Gambiyaa niitii eenyu maqaan isii tamee amartan prime ministeritti Nobel fudhattee irraa fudhatan deebisanii harki kee dhiiga jaanii akka sanitti isinilleen kissi banuu qabdan nuutu maallaqa baasa wacii teessan baasaati deemaati Dr. Henok Fan yoo guyyaa akkanaan dalene woom dalaydan yoo looyerummaan teessan daktarummaan teessan kissi international lawyer erga taate namicha akka Dr. Henok Gabbisa kissi banuu qabda wacii xayyaara wacii dheexee baasii baasisu hunda nu danda'a abshir deemiiti atummaan Abiy Ahmed irratti ICC dhaqiiti nuti Abiy Ahmed akka inni ICC koortii dhaabbatu feena amma that's it isaafi General Kaasai Camada ragaa qabna ragaa viidiyoo qabna ni turjumaannaaf afaan Faransaay turjumaanna Jarmanii turjumaan hunda turjumaanneeti ግንባሩን በለው ኸጄ ጉያ ወጂ ሪኮርዲ ዋሁን ደለፈ ካየነ ይጅር አብይ ወጂን ክሲ ጀነራል ካሳይ ጨመዳ ጎርሳይሳ ጀነ ፊ አብይ ክሲ አይሲሲ ረቲ ይረበኑን ድርቀ መኸኝ ተነጎዱ ቀምነ ዲያስፖራን ተነጎዱን ድርቀ መኸኝቹ ማሊፍ አዱኛለን ጉረኑላት ኒ ኸሰስነለ ኦሶ አንጎረ ጅሩ ፕሬዝዳንቶኒ ኸሰማ ጅረን ማሊ ሁሩ ከኛታን ኸሰምነ ሶ ዋት ፕራይም ሚኒስትሪቲን ኸሰምነ so kanaaf abiyyin khasasuun amma yeroon isii jechuudha tanaafu kissi ICC irratti abiyyi fudhaleessuu qabna jabaadha walii dachaanaa jajjabaadha warri diaspora hedduun boositan wanni isin godhaa jirtan injifannoon teessan qarshii xiqqaa irraa nambisne qarshii irraa hold goosaa jirtan kadeemuuf deemullee qabsiisaa jirtan kun waan xiqqaa miti Itoophiyaadhaaf kanaaf ammallee waggaan hodhumaa jira waggaa baajataati Awurooppaanis amma baajata baafatti irra guddaa addunyaan tun biyyoonni westerni bajeta waggaa itti aanu bajeta waggaa 2021 September keessa baasan irra guddaa September 14 booda maali bajeta dhufu gaafa bajeta ifii baafatan warra biyya alaa waan itti gargaaranis asuma keessa bajeta baasan jechuu abiyootis tanuma keessa sadaqaa isaa waan dalagachuuf sadaqaa tan akkam fudhanne jabaadha gaasni waggaa xiqqoo sinirraa irratti itti guuttadha kana khabira warra basaastu biyya alaa jirtuuf biyya keessa jirtus
isaan adabamuu qaban bakka jiranitti adabamuu qaban adaba fudhachuu qaban basaasni osoo ijoolleen teenya amma arraan tana ciroo keessatti ijoollee afur mana hidhaa baasaniiti ajjeesanii laga darban galaana keessatti lama reefkisaa argamee jira isin post godheen jira jira keenya ilmi oromoo qeerroon oromoo lafaa dhufaan oromoo akka bineensatti mana hidhaa keessaa fuudhanii abbaa fedhan sa'a fedhanii fuudhanii ajjeesaa jiran jechuudha namni mootummaa kanaa wajji dhaabbatu diina keenya nuti diina gurraacha akka diina gurraachatti barree arrarraa eegallee qabsoon teenya maali maal godhuu qabna ammarraa eegallee tarkaanfii warreen basaasa biyya alaa keessa jiraniif tarkaanfii irra fudhannaa jechuudha tarkaanfii irra deebiin qabne irra fudhanna warra biyya keessa bilchiginnaaf basaasan tarkaanfii irra fudhannaa jechuudha maaliif jennaan kana achi wanni nu hafe hin jiru ilmi keenya osoo akka wannatti akka sareetti saree xiqqaatee ajjeefamaa jiru nuti teenyee wanni laalluuf hin jiru wanni teenyee isaan qallabnuuf hin jiru kana hundi keenya itti yaaduu qabna jabaadha abiyyi ICC koortii dhaabuu qabna abiyyi ICC koortii dhaabna kongresa xalayaa barreessuu itti jabaadha warri biyyaalleen ayyaanni as deemaa jira akka lukkuun qarshii 2,000 seentu akka killeen takka 50 seentu ammallee guyyaa 15 hafe bilchiginnaanis cidha godhachuuf deemaa jirti dafaa qindoominaan waan goonu ammallee irra deebinee godhuu qabna waan hojii turtaniif hedduu galatooma anilleen walgahiitti qabna walgahiitti deema waldeebe hunda waliin wajjin fuune guddifachaa bara dheeraaf ture hammannee jiraachaa nagaa naa jiraadha dubbi asistana dubbi abiyyi koortii dhaabuu tana warreen laayivii dalaydan hundi waan tana irra dalagaa ajjara keenya maallaqa barbaachisuun dani baafna maallaqa barbaachisuun dani baafna abiyyi ICC koortii dhaabuu qabna that's our goal again heenoo gabbisaa khay lafa khay hirrafini khay doosee fudhadhuuti yoo arran daleen yoom dalee bani kissi maallaqa nu baasa akkasiiti naa jiraadha walit dachana affisu Alayana layuma, maltu alaya.